Ayyee boo maal barbaaddan? Lakki yaa ilma kiyya rakkadheetumaan bar. Ayyee. Wahumaa lallaaladha jee as ol seene manni keetii silaa. Ee kiyya maal barbaaddaa dhuftanii as seentan? Yaa ilma kiyya bar ni rakkadhee laal distii ta'e illee gizeen banu distii waa humaa keessan jiranii amma duran illee waa humaan fuune yaa rakkumaan na baaseetiti yaa obboleessa kiyya. Mee atun maal akka goote na godhi yaa ilma kiyya. Maal barbaadaniiti silaa sadaqaan? Yaa ilma kiyya laal distii manni keetuun seene distii san wayii qabdi jeetiin distii san bane distii san keessaa homaatiin dhabe yaa ilma kiyya rakkumaan na baase yaa ilma kiyya mee akkana gootu na godhi. Duuba dhadhooytanii seentanii? Yaa bar anis rakkadheetumaan yoo dhadhees na dhawan jeetumaan. Akkanumatti jaluma jee ol seenee alma kiyya. Waan nyaattu maa hin arganne? Waan nyaadhu distiin qullaa kunii fi warri narra hin jirani. Beelarraayi? Ebeelee heetuma yaa alma kiyya laal boortaan kiyya kunillee qullaa dhalaa waan takka hin qabu. Umaa fuuni mooraa sana eegaan ol seenee alma kiyya. Mee har'a yaa alma kiyya yoo waa kutatan qabaattees gannatee fi tuma na kannimee. Hoo warri manaatti hin jirani haa galani. Warri manaatti magaala gabayaa deeme. Hoo dhoongesuu. Callaa totorana kan ni ta'a. Ee hoo tanumaa waa bibbitadhu. Haya. Faffatani. Meegaa ammanni kiyyaas hulaa tana. Mee hulaachi aantu sanis seeni waa barbaaddadhu. Ganda tanii kadhadhu. Ilma kiyya. Ee. Garuu har'a booda kanatti hin seenin mana namaa. Hin seenuu bara irra rakkadheetumaan Fedha seenuu wali. malee bar waan seenu waan Laal. akkaa mooraa namaa seeneen beekuu bara har'umaan rakkadhe na jabaannaa numaan beelti natti hammaannaa numaan seenee haa ilma kiyya. Ee laaluma rakke mooraa islaamaa seente malee. Ee mooraa islaamaatii seene mooraa umman nabii nama nagaa bira rabbi na qabe. Silaa mooraa nama biraa- Tanumaa rabbi. Silaa mooraa nama biraa taate si dhawani. Ee na dhawanee kun Amma yaa rabbi ganda nagaa. manni sunillee manuma islaamaati ta'e sun mana sheekaati. Yaa rabbi na haa godhu haa. Warri sun warra sheekaati illee warra islaamaati. Hai gandana. Salaamu alaikum. Akkasitti hin dadhayin ulaa nama warri kun akkas hin beeku. Barani hulaa teenya ta baadiyyaa saniin beekaa fi wayi tan ay wayi hulaan daawwitii qabdi nin dogoggoree falma kiyyaa. Tun qe'een ta'u lamaayiti daawwitii irraa Waan faca'a. dubbatan na jala. Gandi Sheekha ji warri warra sheekaati. Hulaa takka dhadha'u. Sheekha. Tuuta. Yaa Rabbii kiyya na jalaa dubbatan ummanni nabi. Mucaan sheekaa xiqqaan tokko hin jiru. Caluma jee fuula keessa na eega miskiina argeen beeku. Muwaaz. Sadaqaa. Hey, salaamu alaikum. Sadaqadha. Salaamu alaikum. Muwaaz. Muwaaz. Hoo sadaqaa kanniif Muwaaz. Muwaaz sadaqaa kanniif. Hoodha Muwaaz. Sadaqaa buuniif wanta sadaqaa buufadha. Namni kun rakkataadha. Karaa dheera dhufanii dhiiroo. Karaa dheera dhufanii. Yaa ilmaan kiyya laa. Laal. Bilchoo nyaadha. Bilchoo uffadha. Adii nyaadha. Adii guddifadha. Jiraadha. Kanni sadaqaa maas amma mucaa sheekaa. Naa kan yaa ilma kiyya ta'a adeerri kee bakka kan tanaas naa kan yaa ilma kiyya. Ah. Sadaqadha sadaqadha. Kadiiriin seenee barani beeleetumaan seenee. Laal umrii isin aleela isin ilma kiyya guddadhu bakka dhiiraa naa gahe. Nyaataas ilaaliif. Yoo waan kutate yoo qabaattan na kanna ah beelaan garaan isin hin kutatini. Ah way jiru. Nyaataas kanniif. Waan illee waa rakkadheen beeku dura akka keessan kanatti rakkataa gargaaraa ture yaa ilma kiyya. Foorree butii fi abbaan kee irraa nyaatan sanillee taatu kanniif. Ah yaa ilma kiyya haayame yaa ta'u as keessaan kaa'adha laal manatti hin galee nyaadha. Bari ilmaan Mee adda qabi lafa kaa'e maal Mee fi haadhi kanniif. xiqqeenya qabu laal waa. Mee. Ilmaanuma kiyyaa wajjiniin kutadhe yaa abbaa kiyya. Yaa ilma kiyya ta nyaattu hin dhabini. Beeloytee alan bahini. Rakkattee narraa gadi hin bahini. Ilmaanitti hin dhaqaan laal ilmaanitti hin dhaqaan yaa ilma kiyya. Rabbi Haya. gurguddoo si biraa haa kaayu. Yaa Aamin, ilma aamin. kiyya galatoomi. Baruutu kootu. Allah yaa ilma kiyya haaya rakkoo tana rabbi na keessan tursiisini. Guyyuu kootu hanga duutu. Yaa ilma kiyya haa du'aafillee hin dhiyaadhu namni rakkate waan du'u amata 3 himoo maaliin akkana jiraachuu jira haaya mee niin dhufa. Hanga duutu kootu. Haaya. Haya gaa nagayaan gala. Haya nageetti haa. Kadhataa tokkotu anniyya irraa dhufe iftu. Warra anniyyaati. Haya nagayaan gala. Aboo. Nama beektu mi rakke? Oh.